Jirru aalama addunyaa tanarratti waqqa'amee lafa hin kaayamne. Nuti eenyummaan akka miidhamu hin barbaannu. Eenyummaan akka miidhamu hin barbaannu. Amaarri akka miidhamu hin barbaannu, Tigreen akka miidhamu hin barbaannu, mirgi keennallee akka miidhamu hin barbaannu. Kana qofaaf falmanne, miidhaa ilma namaatiif hin falmanne akka naafxanyaa. Awwaalamuu deemtan. Awwaalcha awwaalamtan kana keessatti jiruun isin hin sabanne jiruu duniyaa tanarratti wallaahi. Awwaalcha awwaalamuu deemtan kana irratti namummaa Oromoo qabda jettee hin himtu. Intaha qadiyyaan kee. Awwaalcha awwaalamuu deemtu kana keessatti doktoreetiin kee intaha. Awwaalcha awwaalamuu deemtu kana keessatti caakkaa keessa deemtee saba Oromoo bilisoomsa jechuun intaha. Oromoo Oromoo jennee hammannee, Oromoo jennee ofitti qabnee, Oromoo jennee waliin nyaannee, Oromoo jennee Araat kiiloo naqnee bineessa jalatti nu hidhan. Bineessa jalatti nu hidhan. Wallaahi bineessa jalatti nu hidhanii waan araaramaa as bayanii nutti haasayan. Oppidiyoo bineessa jala nu hiitanii akkatti ofirraa deebifnu beeyna, akkatti saba Oromoo kakaafnu beeyna, akka saba Oromoo itti sochoofnu beeyna, akka qeerroo Oromoo itti sochoofnu beeyna, akka qarree Oromoo itti sochoofnu beeyna. Yaa ummata garaa dhagaya, bineessa jala nu hiitanii bineensi halkanii nutti caccabsee mana hidhaa keessatti bootaa nu jirru nu gaafata. Oromoo way salphinna kee, wallaahi way salphinna kee, way salphinna kee, wallaahi way salphinna kee. Ka dubbima dhageetteetini waa laxxaftu waa salphatte ati, wallaahi waa dhageettee waa salphattu. Qabsooyne, qabsooyne, oppidiyoo daayne, naafxanyaallee daayne, wanni takka hin daayne. Salphinna guddaa kana mara taru hayyuu keetirraa hamtuun kennaan intaa haqa diyyaan ta'e sii hin hawwu. Bilisummaa Jawaariin ala siin hawwu, wallaahi summa wallaahi. Rabbi sin bilisoomsin Jawaariin alatti. Baqqalaan gara Hamzaa Booranaati, Gammachuu Ayyaa, hunda isaaniitiin alatti siin hawwu. Bilisummaa siin hawwu, hin qajeeliin, hin argattullee, abadal abad hin argattu. Li'annakum baay'inni isaanii osoo isaan miidhamni achi keessatti itti gahee bakka isaanii kana qubatanii nu bulchanii barbaatan. Intaha gadiyyaan teessan, li'annakum mujrimiin. Dhagaa isinii hima, jajjidan, jajjidan, jajjidan. Yoo Jawaariin rakkinni irra gahe, laa samahallaahu, Baqqalaa, Gammachuu Ayyaana, hunda isaanii qabsooytota Oromoo ta hidhaa keessa jirtu rakkinni irra gahe, qabsooyne OPDOnlee nu kureela addunyaarra jiru itti albaasifne, dhukkee irraa kaafne, gara deemtu wallaalti, alba'aa jirti. Garuu amma dhumata kanarratti duuti nu duunu, duuti yeroo tokko mataa ol hin kaafanne, duuti yeroo takka dubbachuun hin dandeenye. Hayyoota keenyarra rakkinna geennaan intaha qadiyyaan keessan. Bilisummaan illee hin jiru, hin iyyina. Bilisummaa dhiiga namarra nyaattan. Laa nihaaya, wallaahi bilisummaa isiniin taatu. Bilisummaan dhiiga namarratti nyaattan. Jawaariin dhabnaan isin qadiyyaan teessan intaha dhibbarraa dhibba. Dhibbarraa dhibba qadiyyaan teessan intaha. Jawaar wayita jennu kana bifa isaa jaalanneetii miti, shokolaataan bifa isaa jaalannee se'a. Ganda isaa jaalanneetii miti, shokolaataan ganda isaa jaalanne se'a. Eenyummaa isaatiif isan jaalanne, dalagaa isaatiif isan jaalanne. Oromoo. Namni qabsoo uummata Oromoo dhugaan, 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 shira tokko malee, shira tokko malee, garaa kanaan naziif Oromoo tokko godhee hooggantoota Oromoo tokkotti ilaalee naziif haga ammaa argame Jawaariin qofa. Kulliin, kulliin hooggantoota Oromoo ta'ala jirtu tun kulliin shira qabdi. Ana aarif jejjidan kulliin. Kulliin ka isoo inni dhabame bakka isaa san bu'uuf teettu adadan qabdu, halkan wal mari'ataa bultu. Wallaahi makaana hin qabdan, Rabbillee makaana isin hin kennu. Makaana isin hin kennu Rabbillee. Oromoo ka biyya keessa jiru, qeerroo qarree, osoo ati maal taatu eeydota Jawaar, Oromoo aslii ummata garaa fi dhiigni isaanii tokko irraa buqqisanii naafxanyaa achitti ramadanii halkanii guyyaa hirriba nu dhooggitan. Maal taate ati? Maal taate ati? Limaadha ati? Maal taate? Akkam taate? Mee akkam akka akka taate nutti himi mee ati? Maaltu si keessatti du'e? Maal si keessaa guuran? Wallaahi waan istigraaf asitti ta'u dhibee dhibee isin nutti taatan addunyaan tokko nutti hin taane abboo. Ummata ummata waan maraan waan maraan waan maraan yoo itti iyyite hin dammayne badhe masan jiru. Waan maraan oppidiyoon oppidiyoon hooggantoota keenya fuutee waraabessa jalatti hiitee araaramaaf nutti haasoyti. Araarama nutti haasoyti. Akkaataa itti araaramnu nutti haasoyti. Oromoo Jawaar hin dhabnaan isin Jawaar hin dhabnaan isin hoogganaa tokko hin qabdan lafaan gayaa sararaa jala taa'a kana. Kulliin isii warra shiraati. Warri shirra garaa guute. Warra lubbuu usii ufiin bilisoomsin Jawaariin bilisoomsina jedhee badhe haasa'u. Kulliin isii warra shirri garaa guute. Wallaahi osoo warra shiraan ta'in dhagaa. Yoona sadarkaa kanarra hin jirru waggaa tokko kaamila ummata shiraati. Kulliin isii akka Jawaar achi keessatti shamu 80% yoo jedhe mi'a filmiyaa beeka. Jawaar jechuun dhagaye jajjidan isinii hima, yoo isin hin ta'in dhugaa liqimsaa liqimsuu baattan keessaa yaa'an jajjidan isinii hima. Jawaar jechuun nama abaa'oo bilisoomse. Abaa'oo 100% isa bilisoomse. Walaa hoogganaan tokko walaa maaliin tokko tokkochi isaa murtii isaa eltiraa ta'a malee abaa'oo eega dagatamte namni biyyatti raree sadarkaa amma jiru kana biraan gahe Jawaar Muhammadi. Namni kana itiraafan seenne ka dhugaa hin jenne haasida haaqida faasida kijibaa kaddaaba cicciraadha. Haqiiqaa yoo dubbanne badii hin qabu. Namni abaa'oo bilisoomse, adda bilisummaa uummata Oromoo bilisoomsee waraana biyyatti galche. Kaleessa bar barumsa inni baratettu, gahee inni baratettu barumsa nagahaa jechaaf OPDO ummata garaa, ummata hattuu, ummata shukulaataa fuudhee itti achi kenne jedhe Jawaar Muhammad. Bulchaa. Koottaa abaa'oo isinillee hiikkadha. Oromoo arganne. Oromoon nu bulcha. Nagahaan biyya teenna qabanna isiniin jedhe malee shira isinirratti hin dalanye. Walaakin isin ammoo shiratti fudhattan dubbisan. Sun isinirraa hin qeebalamu. Sun isinirraa hin qeebalamu. Jawaar ka uummata Oromoo kulliiti, shira tokko hin qabu siyaasaa keessatti. Shira tokko hin qabu. Jawaar yeroo dubbatu akka leencatti dubbatu, uummanni shira qabu ittanaa dubbata jira. Ra'eena jayyidan akkaan agarre. Nama kana naafxanyaan fuutee achi keessatti rakkinna yoo irraan geette. Ameerikaa dhufee, Ameerikaa dhufee, Araat Kiiloo Ameerikaa dhufee mana hidhaa Qilinxoo keessatti itti cabsee bakka Jawaar jiru gaafatu, ati eessa jirta yoo jedhanii si gaafatan, maa adirii maa adirii. Wallaahi dhagaa isinii hima, jajjidan isinii hima, akkaan isinii hima. Jawaar Muhammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, shirri baay'eetu deemaa jira. Macluumaata baay'ee harkaa qabna. Macluumaata baay'ee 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 kana hin jedhamne. Shirri baay'eetu deemaa jira. Mijjachuu fi dhabe. Mijjachuu fi dhabe, rabbi isii hin mijjeessin ammallee. Mijjachuu fi dhabe, zaalimtoota rabbi bootaan kennin ammallee. Mijjachuu fi dhabe, OPDO rabbiin duraan diigee ammallee isii haa diigu. Bakka isiin geette maratti salphinna malee milkii takkan argin isin. OPDO fi qarqaartuun OPDO mijjachuu fi dhabe. Warra qaama ummata Oromoo uffatee afaan Oromootiin hasayaa Alamuu Simee fa'a, Shimallis Abdiisaa fa'a, Taayyee Dandahaa fa'a, intala Adaanech Abeebee jedhan tafa ka adanni isii hin beekamne rabbi isin hin milkeessin ammallee. Wallaahi salphinna malee akkana isin kadhataa bullaa bar, kanaaf rabbi isin salphise. Ammallee rabbi isin hin milkeessin, salphadhaa isin. Bakka geettan maratti salphinna malee milkii hin arginaa. Rabbi isin hin agarsiisin. Insha Allah. Warroonni Jawaariin fakkaattee ammallee Jawaaritti shira laaltu. Jawaariin fakkaattee qabsaayaa alaa fakkaattee qabsaayaa maalii fakkaattee qabsaayaa maalii, rabbiin shira ati yaaddu san rabbi garaa keessa si hararu. Warri Baqqalatti shira yaadu. Warrummaan Oromoo fakkaatee Oromoo duuba. Warrummaan Oromoo fakkaatee Oromoo duuba shira dalagu. Oromoo duuba wayita nutti as yaa'u Oromoodha. Oromoo duuba ammoo waan adda addaa dalagu. Rabbiin nu sin agarru, faallaa rabbi sitti haa deebisu. Akka OPDO fi badhaadhinna kana faallaa itti deebise du'aayii taphaatiin faallaa itti hin deebine bar, wallaahi rabbi faallaa isinitti haa deebisu. Oromoo Oromoo dhagaa isinitti himna, zamanni kolfaa dabree jira. Zamanni gofraa dabarree jira. Zamanni makaada, makaada, makaada. Salphinna isin keessa jirtan kana qeerroo fi qarreen qophooyte, qeerroo fi maaliin qophooytee miti. Jawaar Muhammadii, Baqqalaa Garbaati, Hamzaa Booranaa waa taanaan namni tokko imimmaan hin buusin. Namni jara tana ajjeese isin Oromoo 60,000,000ti. Isin Oromoo 60,000,000ti rakkinna isaanii ka mas'uulummaa fudhatu. Nama barumsa gahee addunyaan sochoosu baratee Oromoo nama sii jecha ciccitan ciccitan beeki kana sii jecha baasa osomaa Ameerikaa dhaqe jettaati. Si galaami Ameerikaa osoo dhaqe, takkatti Ameerikaa osoo arge, Niiwuyoorkiin osoo arge, nama dachii tanarraa galee paaspoora sii jecha cire asitti du'a malee saba kiyya gatee hin bahu jedhe. Hidhaa keessatti gattee naafxanyaan shanii jaha federaala fakkaattee achi keessatti isatti taphattu. Wamaa adaraa ka salphinna ammaa rabbi mashaqqaa isin buuse, ammaa rabbiin aalamaa gabaa isinitti guddise. Dachii mara beelaan walii gayaa jira mootiin aalamaa. Nama kana zollomtan isin li'annakum zaalimtoota waan isin taateef rabbi isin ol hin kaasu Oromoo. Oromoo, yaa ulamaa Oromoo, yaa jaartii Oromoo, yaa sheeka Oromoo, laa hawla walaa warra dammaqe, warra dammaqe, warra rafe, wallaahi birrii waasii hin gootu, qabeenyi waasii hin godhu yoona achi. Hoggantoonni teenna tun achi keessatti naafxanyaan oppidiyoon fuutee naafxanyaa jalatti hiitee, dhagaa, naafxanyaa jalatti hiitee oppidiyoon waraana deemaa jiraa naan jedhe. Ani dirree waraanaa deemaa jiraa naan jedhe bar. Anaa miti bar namni sobu. Oppidiyoo sobaa bar, dirree waraanaa deemaa jira naan jedhe bar. Kursii isattu kursii gadi dhiisee dirree waraanaa deema. Kun maalaa yumkin? Kun maalaa yumkin? Shirri xaxamee jedhu shira guddaadha. Oromoo, dammaqii ka'i. Achitti qophaa'e qeerroon hagana, achitti qophaa'e qeerroon hagana achi jira. Kun kalaama shokolaataa, kalaama kazzaabotaati, kalaamota fazzaa'otaati, warra kijibdootaati. Dammaqii, magaalaa Finfinnee cufi yoo nama taate, Adaamaa cufi, Shaashamannee cufi, Harar cufi, dachii jiru Oromiyaa kaamili cufi. Mirgi ati falmattu nama ajjeesuu miti, nama wareeruu miti, hayyoota kiyya eeggachuudha mana hidhaa keessatti jedhe. Oromoo, Dammaqaa Mokonnon si ajjeese. Dammaqaa Mokonnon qaata ruuhii si keessaa baase, salphattee jirta intaa haa qadiyyaan ta'e aalama keessatti wanni Oromoo jedhamu. Hin rafin. Hin rafin, salaata salaattee, ashtiraa salaattee, zuurii salaattee, salaata hin rafin. Yeroon raftu dabree jira. Yeroo yeroo gorraasaan deemaa jiru. Yeroo 50,000,000, 60,000,000 Oromoo dhabamu deemaa jiru. Nafxanyaan Jawaarii nyaatte jechuun kalas. Kalas. Rasaasa na bilisoomsaa kadhaab. Kadhaab. Summa kadhaab. Kijiba yaa'ina. Kijiban dubbannu abboo, haqiiqaa dubbannee qabrii rabbittu nu gaafata. Dachii jalatti mootiin aalama. Jawaar jechuun, dhagahi, nama rasaasallee bilisoomse, warra rasaasaa kaamila. Warra rasaasaa kaamila Jawaartu bilisoomse. Silaa warri amma isa Jawaar bilisoomse kun Jawaariin ana bilisoomse jedhee onnee dhayatee ganamaa galgala waan isaa dubbata. Waggaa 2 keessatti waan isaa yeroo takka dubbatan. Dhagaa isinii himaa jajidan. Rasaasa na bilisoomsaa, dhagaa, waan jiru tokko hin kijibinaa. Bakka qadirii rabbi isiniin hin gahin, qadirii san geenne jettanii hin kijibinaa. Sadarkaa nama maraatuu ni beeynaan. Oromoon haga ammaa namni isiniin argatte Jawaar Muhammadi faqat. Faqat. Kun isin hammeessa, ani beeka akka inni isin hammeessu. Walaakin isin hammeessuu dhiisee dachii isin haa diigu. Waan rabbiin jaalatu, waan rabbiin dubbatu dubbanna. Aalamni duniyaa manuu Jawaar jedhii taarika isaa qara lafarraa buusi. Hundi isaa warri dallastu kararra deemtee amma. Hundi isaa warri qabsooytota of fakkeessitee qabsaayaa fakkaatee akkana godhatu kun joogiraafii addunyaarraa dhabamtee jirti. Zamana ila yoomil qiyaamaa qabsoon uummata Oromoo nama argatti jennee lafa kenne. Eega Jawaar Muhammad dhufe ABO'n illee mataa ol qabatte. Obbo Daawud illee eega Jawaar dhufe mataa ol qabate. Shokolaataa yoo kana sitti himan si hammeessaa mi si hammeessin. Kamaal Galchuullee eega Jawaar dhufe mataa ol qabatee lafa guuratee bashannana keessa jira iyyuu inni amma haguma sanuu gate. Hundi isaanii Eeltiratti bade, kuun Hoolaanditti, kuun Bulaanditti olii gadi badeetuma intarneetaan birrii guurutti gadi hin teenne. Wamaa adraakum, dubbii an jedhu kana ka dubbii shokolaataa isinitti fakkaatu, dubbii haqiiqaa ta Rabbi jaalatu ammoo. Nama kanattu dhagayi, takkaa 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 akka dirree mahsharitti hin baane Oromoon. Eega Jawaar Muhammad galee akka dirree mahsharitti baate Oromoon. Warri gandaa ammoo kana itiraafan seenu, dhugaan seenu. Warri gandaa, wanni qalbiin isaanii ganda, nama ganda isaanii haa faarsu nu yaadu, kuni keessa gadi seenu. Hin jiru kutaa Oromiyaa 11 keessa fakkiin Jawaar Muhammad, jajjidan isinitti hima. Hin jiru. Duraan hin kalaqamne, amma hin jiru, fuuldura ammoo keessa seenu geebaadha. Kana dhabde jechuun kulliin kee shukulaataa jechuu. Kulliin kee shukulaataa jechuu. Rakkoo Oromiyaan, Finfinneen ta Oromooti jedhan. Isin hima, Finfinneen ta Oromooti jedhan. Barra afaanii bar Acaaluu achi keessatti wareegan, dachima Oromoo keessatti hayyuu tokkocha qabnu, tokkocha qabnu, amma tokkocha qabna hayyuu. Ila maa akkamitti hayyuu tokkocha qabna? Hayyuun keenya miliyaana, shokolaataa maafi hayyuu miliyaan jayyidan sii gala kun. Hayyuu osoo taatanii, osoo istiraatiijii qabaattanii, osoo saqaafaa qabaattanii, osoo aayidoloojii uummata Oromootii lafa keettanii deemtan qabaattanii, waggaa tokkoof fa'i qeerroof qarreen dhama'ee gara deemu wallaalee hin taa'u. Li'annakum minni wa ana minkum, anillee isinirraayi, isinillee narraayi. Isinii galaami. Isinii gala jayyidan. Hayyuun amma jiru miidiyaa irratti namuu aaduudha. Namuu aaduudha. Istiraatiijii tokko lafa kaa'uu hin danda'u. Jeeboo. Fidaa nama tokko nama istiraatiijii lafa qabahee uummata Oromoo hoogganuu danda'u. Marii hayyuun amma jiru wal mari'achuudha. Hayyuun amma jiru Minisootaa deemuudha. Hayyuun amma jiru Awurooppaa deemuudha. Ostiraaliyaa deemuudha. Eessa deemna jennaan waliigaltee uummata Oromooti jedha. Waliigaltee uummata Oromoo kana zamana Minilikirraa walii garan. Walaakin Jawaar Muhammad dhufnaan sokondii takka keessatti uummanni uummati Oromoo walii gale. Addi bilisummaa uummata Oromoo illee biyya gale. Isin hoo eessa jirtan? Isin eessa jirtan? Maaliif beekta? Maaliif beektan? Wanni waliigaluu isin dhoogge. Warri tokkummaan isin dubbisuu isin dhoogge. Warri hatta warra miidiyaa irratti wal affeeru, warra gandaatti wal waamtanii wal affeertan, maaliif beekta? Gandummaa of keessaan balleessine. Kulliin keessan bakka hoggattan hunda nama ganda keessanii itti soqattan. Jawaar ammoo nama ganda hunda. OMN ilaal. OMN ilaal, osoo miidiyaa biraa ta'e nama ganda tokkotti guuta. Walaakin OMN Islaama qaba, Kiristaana qaba, kutaa Oromoo hundarraa hoggana. Kanaaf najjaye. Kanaaf saqaafaan isaa guddate. Kanaaf eenyummaan isaa guddate. Kana mana hidhaa Qilinxoo keessatti dhabdan jechuun isin. Kana dhabdan jechuun isin. Kana dhabdan jechuun intaa haqa diyyaan teessan. Tokkummaa tokkummaa jettanii sirbuu barbaaddanii? Hin bilisoomne jechuu, bilisummaa itti fufaa jirra. Hayyuun hin kufa, hayyuun ni dhufa. Kana barbaaddaniimi? Rabbi isiniin godhu. Rabbi isiniin godhu, haala sharrii dalaydanii Rabbi isiniin godhu. Yoo nama taatan, yoo nama dhugaa taatan, yoo dhugaa sharrii hin qabaatin, dhara hin qabaatin, naziifa taatan. Ana anzaf. An Oromoo gara tokkotti hin layya'u, mootii aalaman na arga. Wallagga kiyya, Shawaan kiyya, Jimma kiyya, kulliin Oromoo tokko na biratti. Farqii naan qabu an. Yoo nama dhugaa taatan gadi bayaa, awaajaa, hayyoota keenya kana istiraatiijii wayii lafa kaayaa, uummanni biyya keessaa hin socho'a, hayyoonni kun akka mana hidhaa keessaa bahu godha. Yookiin ammoo eega isaan waa ta'an hay booyicha isin booytan ka barbaree ijatti naqattanii boottan ka an isinirraa hin fahamne, Oromoon shokolaataan qofti isinirraa fahamtu. Isinii galaami. Warri biyya keessa jirtu, warri biyya keessa jirtu, Taayyee Alamuu Simee, Adaanech Abeebee, Abiyyi Ahmad, Abiyyooti jechuun OPDO, warri Arsii keessa jirtu, mataa mataan kasi beenyu OPDO Jawaariin fa'a hamtuun tuuyxee, Baqqalaa fa'a hamtuu tuuyxee, namni diina jalatti hidhe isini, jalatti hidhee wareeysise isini. Yoo dhiigni jaraa waa ta'anii, laa samahallahu, akka isin dalagaa jirtanitti dubbii fokkataadha, quba qaba. Dhagaa baasuu dadhabdanii miti. Yoo baaftan sadarkaa keessan kana isinirraa buusaa sodaattanii miti. Baasuu dadhabdanii miti. Rakkinni wahii yoo isaan tuqe eeguu dadhabdan. Baasuulleen dadhabdan, isallee eeguu dadhabdan. Duuba deettanii obboleessa keessan, yoo Oromoo taatan, yoo Oromoo dhugaa taatan, obboleessa keessanitti diina qajeelchitanii diinaan ajjeesisiisuu deemtaniimi. Yoo isin Itoophiyaa san keessa taatanii nyaattan, waylun lanaa lanni jahannam nuu sabate. Nu obbo jahannami duniyaatiin ani waan kiyya ani jejjitan ni beekaan. Maada af'al? Yoo isin achi teettanii nyaattan, isin jara wareeydanii fiixaan teessan, yoo achi keessa teettanii nyaattan, pu hin jiru iyyuu namni isin mas'uulummaa matarraa haga gubbatti gadi fudhatu. Nagaha isaanii eeguun isin, nagahaan isaan gadi dheessisuun illee isin. Mas'uulummaa kun osoo hin geenne ammoo, sadarkaa kana keessa osoo hin geenne, nu ammoo ummanni Oromoo bakka jirtu, addunyaarra jirtu iyyaa jirta. Mushkilaan qabu, xabii'iidha. Warri biyya keessa jirtu, Finfinnee jirtu, Adaama, warri maddii san jirtu, qeerroon warri ija barbadaa siin jennu ha ila tokko amma asirratti maal jedha? فإذا جاء أجلهم لا يستأخر أجلها لا يأخر إذا حفظ الله لم يعلموا شيئا. Maal wanni ati barreessitu? Shokolaataa barreessaa kee darbi arabii seeraan barreessinu. Waan isin hin jedhu, qeerroon biyya keessa jirtu, dammaqi amma, dammaqi amma. Abiyoot Kaasaayii bakka lolaan jiru jajjidan. Namni amma Oromiyaa bulchaa jiru dammaqaa, nafxanyaadha. Nafxanyattu biyya bulchaa jira. Kulli wizaaraata, kulli wizaaraata nafxanyattu harkaa qaba. Kulli shay. Shimallis waa harkaan qabu, Taayyeen waa harkaan qabu, kulli warra nu gurguree waa harkaan qabu, nafxanya harkaa qaba. Kulli shay. Oromoon hayyoota kee eeguuf ammoo dammaqi. Bakka jirtuu dammaqi, dammaqi, Rabbi sodaadhu, hin rafini, dammaqi. Eenyummaa kee kabachiisi. Eenyummaa kee kabachiisi. Kun dhaamsa ummata Oromoo ka akiraa ka addunyaa keessa jiruuti. Oromoo biyya jirtuuf. Qeerroo biyya jirtuuf, qarree barra jirtuuf, ummata poolisaa, ummata nagaha Jawaarii fa'aa eegu irraa kaasanii ummata naafxanyaa badhee sanitti naquu jechuun istiraatiijii jajjidan jajjidan akkaan hiikaa qabdu. Hiikaa qabdu. Maaliif Oromoo irraa baqachiisanii? Oromoo irraa baqachiisanii naafxanyaa achitti naqan. Oromoo siyaasaan baddee jirti. Amma wanni akka siyaasatti haasoynu takka hin jiru. Amma wanni nu haasayaa jirru waan lubbuu ilma namaati. OPDO haga ammaa nagaa qabdan. Nagaa qabdan, namni isinitti aare malee Oromoodha, saba keenya isiniin jedha. Wallaahi, hayyoonni tun yoo waa taate. Hayyoonni tun yoo waa taate, hatta mixiin commentiin asirratti nu arrabsitullee laa makaana lahum Itoophiyaa keessatti. Nagaa barbaanna, nagaa jaraa barbaanna. Nagaa jaraa barbaanna. Eeydan eegu, eeguu baattan gadi dhiisu karaa kabajaatiin. Kana waan ta'eef, Oromoon bakka jirtan hunda, badhee jirtan hunda, badhee jirtan hunda, badhee jirtan hunda, biyya keessa sochii godhaa. Sochii godhaa. Kaka'aa. Dhadhaabadhaa. Balbadhaa. Akka leencaa tayaa. Akkuma jaldeessaa gola geessan deeminaa yaa Oromoo. Osoo gola keessa isin deemtan nama adada qabu namni dhumate. Adada qabu gaaratti waamanii lafa naafxanyaatiif jechu ilmaan meeqa dhabde Oromoo? Hayyuu keetiif ruuhii yoo dhabde, 2 miliyoona ruuhii yoo isaa gabaasan garaa nama nyaatu. Oromoof, Jawaariif 2 miliyoona. Maaliif kana jedha beeytanii? Dhugaa Oromooti inni. Dhugaa ummata Oromooti, dhugaa ummata nama hin jibbine, dhugaa nama nama hin qoonne. Nama dubbiin nama Oromoon faallaa deemu malee nama Oromoof dhaabatu hin jeeyne. Jawaar aslii namaati. Shokolaataa miti. Warra garaan dharaarraa moonguuttamee miti Oromoo keessatti. Jawaar jechuun kada. Akkana. Kanaaf Rabbi waan mararratti isas najjaasisa. Warra dharaa socho'uu dadhabee akkumatti itti nu badhee maraan argitu. Sii galaa miti. Qadiyyaan Kaasaayee dhumate isin hin jenne. Walaa garana bararee, waraana kana wuggiyaa, waraana kana maalii godhaa, kun marti kijiba. Bakka waraanaallee hin dhayne, waa kaxaxamanii lafa kaayatan. Waan lafa kaayatan san Rabbi hin mijjeessu, isinillee sababaa itti ta'e Oromoo. Jawaar waa ta'e jechuun namni jaratti hidhee, namni hidhe. Baqqalaan waa ta'e jechuun, Hamzaa Booranaa waa ta'e jechuun, hayyoon hundi isaanii waa ta'e jechuun namni hidhe OPDOdha. Namni ajjeesisiisuuf itti deemu naafxanyaadha. Lamii tana mas'uulummaa fudhata. Daa'imni garaa jiru ka naafxanyaa mas'uulummaa fudhata. Daa'imni mush guddaa, jaarsaa jaartii, jaarsaa jaartii miti. Takkaa dubbii akkanaan dubbanne nu. Daa'imni garaa jiru ka naafxanyaa mas'uulummaa fudhata. Daa'imni garaa jiru. Wayita dubbii kana jedhu Oromoon asliin hin fahamtu. Shokolaataan ammoo hin fahamtu. Daa'imni garaa jiru. Mush guddaa miti, mush manguddoo miti. Mas'uulummaa hin fudhata. Akkaataa inni itti fudhatu ammoo nama 20, nama 30ttu dalagee argamsiisa. Arguu jirtan jejjidan haasoyni an jedhu kun. Jawaar waa ta'e jechuun, Baqalaa waa ta'e jechuun, OPDOn gubbaa isirraa haga aakira isitti mas'uulummaa fudhatti. Daa'imni garaa ka jirullee ka OPDO mas'uulummaa fudhata. Jejjitan kana beekaa haasoyna jechuudha. Duraanillee osuma isin tuffattan funyaan isin duunnee miti. Finfinnee Tigree waliigallee galuu baanne sun shu'uuna keessanii miti, loluu malee ofirraa. Sun shu'uuna keessanii miti. Sun shu'uuna keessanii miti. Loluu malee ofirraa. Kana waan ta'eef silaa dubbiin teessan dhumattu sagalee nama sagalee hin qabne jennee as baane. Akka isin wal filtanii hawaasa Oromoo, ummata qabsooytota dhiiga kennaa turan ofirraa ariitanii, kaanii dhadhayxanii, kaan baharatti nayxanii, kaamni warrummaan garaa duraan irratti deebitanii san wajjiinillee hayyuu fuutanii hiitanii, san wajjiinillee naafxanyaa itti qajeelchitanii, san wajjiinillee ajjeechaa isaaniif deemtan, wamaa adraakum jecha an jedhu kana ka piiphiin fahamii qabdu fahamtu, ta shokolaataan haraqee ammoo kun dubbiin mataa hin seenne abadal abad. Dalagaan teessanii fi dalagaan harrootaa farqiin qabu. Wallaahi isinii fi harreen, inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir jedhee mi Rabbiin, irra fokkattuun sagalee sagalee harreeti jedhee bar. Harreen hin fakkartu. Xabi'aa isirratti koophii argannaan harreen hin fakkartu. OPDO jechuun nama hin fakkarre. Naafxanyaan ni fakkara. Oromoo akkami balleessa, hayyuu Oromoo akkami balleessa jedhee ganamaa galgala. OPDOn maaltu na tuqaan fakkartu. Hawaasa kiyya kana yoo waa hammeesse maaltu na tuqaan fayyadu. Ufitti darbuu malee. Ufitti darbuu malee akka kutaa keessaa baateen dokumentii foorjida walii qooddee wal qabsiiftee booftaa biyya diigdaniimi. Biyya diigdanii miti, jismii keessanillee diigdan, hawaasallee diigdan, isinillee diigamtan. Hin malle waggaa 30, waggaa 40 nyaachuuf isin qara kaan hidhatti darbitanii, kan maal gootanii yaaddan. San Rabbi isin hin taasifne, ammallee isin hin taasisu. Salphinni isin dalagaa jirtan ammallee salphinnummaan isinii dhufa. Dhageettanii Oromoo? Harree, harree OPDOn fakkaatti ilaal. Harree takka jedha. Leencaa fi jeedala walitti dhufe badhee takkatti. Akka caakkaa kana yookiin bosona kana itti bulchinu walii haa qoonnu jedhan. Akka caakkaa kana itti bulchinu yookiin bosona kana itti bulchinu walii haa qoonnu jedhan. Sini galaame? Jeedalti deemte jedhi adda isii yoo ofii fudhe leenci nan dhiisu. Abboo, wanni kun na dhibe jedhee haa deebi'uu jettee ofirraa deebite. Osoo hin qoodamiin aqlii qabdi jechuudha. Ummata siyaasaa ka biraa eeggatti ilaal. Ummata biraa adda tiyya biyya nyaadhu jettee jeedalti ilaal. Bosona nyaadhu jettee. Leenci deeme. Ana na dhibe jennaaniin itti deebite. Leencattu deeme lammaffaa. Sila amma humna qaba jedhee waan kana yoo adda tiyya qoodamee nyaadhe, adda tiyya waan maraa eegasii maqattu na bada. Anallee na dhibe jedhee haa deebi'uu jedhee ofirraa deebi'e leencin illee. Eegasii harree dhaqe. Epidiyoo miire harree. Sii maa dhaqe, harree dhaqe. Deemtee deebite. Ah, ka isin dhibe qoonni anaa gale jetteen harreen. Ka isin dhibe qoonni anaa gale jetteen. Opidiyoota dhagaa, akkami sii gale? Hoogganaan caakkaa ana, harree jiraa bar. Leenci waan beeku, jeedalti waan beektu, bineensonni biraa waan beeku. Hoogganaan caakkaa ana. Itti aanaan tiyya ilmoo an dhale, mallaqa qabaan ammoo wadala kenna jetteen. Qooddee harreen jejjitan qooddeen beeyti aaqila. Itti aanaan itti Itti gaafatamaan bosonaa ana. Lal qooda OPDOn qoodde dhagaye. Ha? Itti gaafatamaan bosonaa ana. Itti aanaan ilmee an dhalu. Mallaqa qabaan ammoo wadala kiyya kana wadala jettee wadala harreeti. Osoo leenci guyyaa san dinniinee ittiin ka'ini caakkaan hundi bosonni hundi kaarrootaati. Seeraa miti jedhee guyyaa san dammare isii. Sababa kanaaf OPDOn qoodni isin qooddan kun qoodni isin qooddan kun qooda harree saniiti dammaramuu qabdan jenneen an bikiratti abiikum dhukka isin kaafne. Ruuhii teessan ammoo baasuuf hin cinqabnu nu. Akka isin duutanillee hin barbaannu nu. Akka isin jiraattanii ilmaan teessan guddifattu qofa hawwa ani. Walaakin maktaba keessa teettee akkana godhachuun hin hafa. Akkana akkana. Akkana. Kana qofaaf sitti qabsooyne. Ati ammoo wanni ati qabsooytuuf sitti himu nama ajjeesuuf. Nama qaluuf. Hayyuu hiitee warra paaspoora Ameerikaa ka ati takkaa hafuurri Ameerikaa sirra hin bahin Ameerikaa dhaquu dhiisi. Paaspoora lammii biyya sanii ciree Oromiyaa guddisa jedhee gadi ta'e. Kana nyaachiftee ati ammoo Itoophiyaa keessa Ameerikaa teettee ilmaan teeti barsiifataa gara natti laa yumkinu laa yumkinu laa yumkinu laa yumkinu jechi an jedhe kun jajjidan mataa isin haa seenu. Nagaa barbaaddan ilmaan keessaniif ruuha keessaniif akka Oromootti hayyoota keenya kabajaa hidhaa keessatti gadi baasaa gadi baasaa. Gadi baasaa Amaarri waa isinii hin godhu. Wallaahi naafxanyaan waa isin hin gootu. Ummata Oromoo kanatti yoo isin miidhamtanillee waa isinii godha. Isinii galaami wanni ani haasaye kun jayyidan jayyidan akkaan isinii gala. Oromoon biyya keessa jirtu Oromoon biyya keessa jirtu Oromoon biyya keessa jirtu jirtanii Oromoon biyya keessa jirtu Jaarsi Oromoo ka biyya keessa jiru jirti. Jaartiin Oromoo ta biyya keessa jirtu jirti. Wayita Maqalee dhaqee laalu jaarsaa jaartiin hundi shabaaba fakkaata. Kuunin nyaachisa, kuunin obaasa, kuunin qabsaaya. Gara kiyya kana yoo as deebi'u ammoo wamaa adraaka jecha ani dubbadhu ka Oromo jaarsaa fi jaartii hammeessu ka afaani qabadhee dhiise. Yuunivarsiitii keessaa bahee digirii qabu, maastireet digirii qabu hundi isaa gaara keessatti ka'ee Tigraay wayita dhukkee kaasu hayyuu tokkochee kabafachuu dadhabe miliyoonni 50 qeerroo. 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 Salphinna. Balaaleffadhu salphinna. Mootummaan hin jirtu ni haa iyyan kana yoo isinitti himnu jajjidan nurraa fuudha. Yoo isin osomaa isin raftan Tigireen magaalaa Finfinnee keessa duuddin wayita ol kaatan Tigirematti isin ol hin ka'in awwali amin kiji Abuu Mus'ab kijibaa jedhaa lafa naa kaaya. Wayita ol kaatan hin manaa bayinaa intaa haqa diyyaan hin tahaadha. Osoo nu akkanatti Afgaanistaan hin himnu bar ganama subi achumatti bar itti ka'anii ganama subi Tigireen balbalarra isin jirti. Hayyuun keessan Tigireen waan gootu miya filmiya ila kana waa tokko isinii himaa dhagaa. Tigireen waa godhe maali waa godhe OPDOn jettu takka hin jiru. Tigireen yoo waa hin godhitii shakkii irraa qabaate amma gadi haa dhiiftu. Osoo Tigireen achi hin seenin. Isinii galaa miti. Mas'uulummaa waan kanaa ka fudhatu eenyu? OPDO naafxanyaa ilma naafxanyaa ka garaa isaa keessa jiru. Mas'uulummaa ka kana fudhatu aalima Oromottu fudhata sheeyni Oromoo. Jijjiitan. Mas'uulummaa kana fudhatu ustaaza Oromottu fudhata. Mas'uulummaa kana fudhatu qeerroo Oromottu fudhata, doktora Oromottu fudhata, abbaa qabeenyaa ka Oromottu fudhata. Irra guddaa ammoo warra diigamsa Oromootti kaasettu fudhata kana mara. Warra Oromoo diiguu akka Oromoon hidhamtu akka Oromoon dhabamtu irra baay'ina ka fudhatu warra Jawaariin jala deemee dhaqee shaanxaa baatee deemaa dhaqee deemaa dhaqee deemaa dhaqee aakera isa gurgurate kun raqmii tokko fudhata naafxanyaa durallee jayyidan beeyna daasboora akkasii. Hin beektaniimi? Ka akka Hangaasaa fa'a. Musxafaa Jaarraa fa'a. Hin dagatinaa ummata kana. Ummanni kun arwaaha Oromoota dhabamte hundaaf itti gaafatamaan ummata kana ta'uu hin dagatinaa. Sajjil taarik walaa haraj. Isinii galaami. Akka Akkaan isinii gala sajjalaa mara isaanii. Warra hayyuu keenna dhiigatti naqee naafxanyaa wajjin nurratti caffaru kulliin keessan masoolummaa fudhattan adadan qabdan sajjalamee jira gadi baasuu teenna mara isaanii. Shufunoo taawwan ammoo shufuree taawwan amma kaana hin qabnuuf ummata Ummata Jawaariin jala taa'ee fuxuura waliin nyaatee isa gurgurate beeyna. Ka ufii cub jedhee taa'u jayyidan beekaan. Waliin nyaatee ufii isa gurgurate ufii waan dubbatu cum jedhee taa'a ufii garaan isaa hagana ga'u jayyidan beekaan. Kana fa'attu fudhata. Isinii galaami? Weellistuu jettee manguddoon jala teettee Ha? Eegasi isa gurgurattettu fudhatta. Adada hin qabu, adada hin qabu. Sheekotii Abiyyi da'waa godhuttu, Abiyyi du'aayii godhuttu fudhata mas'uulummaa. Jayyidan nu bira jira marti isaa. Ka ganamaa galgala Abiyyi. Jaarsa dullacha kararratti bahee waa'ee mootummaa kennaa jedhuttu fudhata mas'uulummaa. Abboota akkamirraa dhalanne badaa jaranu. Tigireen abboota akkamirraa dhalatte nu abboota akkamirraa dhalanne. Abboota amaamama matatti tuulatee mataa kana keessa waa hin jirre kasiir bilaa adada hin qaban. Wallaahi adada hin qaban. Adada. Yoo dubbii nama araarsii jedhan Dubbii nama araarsi jedha. Koo dhuf maal godhe achitti rakkabe achii laxxaxe achii razzaqqa rabbii aalamaa malee dubbii jaraa namni diigu hiikuu hin danda'u. Takkatuu ummata hayyuu jettee ati lafa keetta ummata jaahilli akkanaa addunyaarra hin jiru. Ilma ofii ammoo hidhaa keessatti gati jedhi. Mangistii du'aayii nu kudhachiisa. Mangistii mallaqa nu guursisa. Ilmi kiyya maaliif hidhame hin jedhu bara hayyummaa isaa laal. Hayyummaa donqooroo hayyummaa doofaadha kun. Ilmi kiyya maa hiite? Maaliif narraa hiite? Maaliif mana hidhaa ta'a? Naa ergaa. Kunoo, kunoo sirni akkana hayyuu akkanaa kana beeyna. Hayyuu bakka marqa nyaatu qofaaf hayyoomaaf deemuu miti huccuu tuulatee. Kunillee jaarsonni qadiyyaan isaanii dhumattee jirti. Isinii galaami haasoo inni haasa'u kun. Oromoo.